أنا الدنيا عدلة. أنا قال. كبرتين. عارف يجرب يا رودو ديم يلا حطنا جلبي. وين جلبي؟ والله مدير. سيلو كل ما تقول سيلو ولا نضرب لا بارجل أشم أركفونا خبجمتو تافور دفتو تخيني كم جرتان جرتني خواق فتاحن كريستانا هم مسلمة هندي خيسنو بقجراتن السلام عليكم خبجمتو تافور دفتو تخيني بكدرتن انتي سلام تانتيني كلن سران سنبر حاجيسي سنندنا أرمالين دفتايجو جتن وان تلبنين نخبتني نلالتني قدافي قمتشو أكسمتي والخيسان دفنين سنو هندابو هنقدنو تنقمتشو دنيا أتني مراتي مومال خان فوتيتا خان فوتي بربري ولتا ما أتني مراتي يوكتات لبدي مالا فتي فرين دنيا مالي بقبدي أرجيو الراس قربان خانو إسنك كجرا خانو متى إسي ومالي بقبدي الناس هاي تعالى نسوار كجرو أرجي قواني أران تلو أرجي هنا زرتي كاميرا قبيت أرجي نمان تنا دنيا برزفتي قبارا للو درتي دنيا نشون تنولي سنتم تنيبي من أيدا حيثن كيس تنسان را بكل ستيزي إياه قبدو ميديا قبتون أركمني أوه أتمال ركون تمال ركوتين نتبه دنيا هاي مالي أباليني مراتي يوكتاتو لبدي مالا فتي بريني مراتي تنجرتو namni fayyaa qabu yoom nama qabee barbaree nama ulee maal nama qabu duniyaa ta dhenguddinaa fi urjii uta singeenyeeti ati khalas dalagaan ta'e nama barbaree uluudha dalagaa biraa nama hin qabdu maali waan dalaytu dhabde namni dalagaa dhabe xaafii ganna qallafaa gura xaafii ganna qallafaa gura ilmaan nama maa hiitee barbaree ultee hidhaa alta nama ati maal ibseete satun maalumaan jeeboo qaalitti nama heeti barbaree nama ultee naamusa hori naamusa namaa tanaamu akkaataatti jireenya ilma namaa bari nuti sodaanneeti kani abdi qabneesi gadhiifne wallaaneeti kani jara baasu hoteeti yooti wadi maalin qaanfatu xiqqollee yaaddu haanni fuuta qilleensa nuuqon hin dandeenyu nuti dalaga qabna dalagaan dhorkin dalagaasi qofan qabnu maal taate obbali shayxaana naman ta'in nama gurraan wali maal dalaytu tun awwooma isin dalaytu na dhibee utana qaalitti dalagaan isii barbaree nama uluu nama qabu afaan maan qilleensa irraa lalabu dalagaan teettaanu Memi ciyo su kada kati mahal buta hay ilmu wa bitacci bukan pada malin dalagode wan dalay duyaji akanati tiyadi dalagi oso tiyani way dalagode tenfigin urji qabde amman tana basna urji ya carada urji wan takkantato amma si basna huma takkayadin siduba jirra sif hafni jirra malle wan takkayadin si basna si carada dunia fi abdi oro amma kalabati sinafti maun sayina wallahi guyala mun to kamne isin keessa tokko qabni awwaallee du'aa isaa isiniin ergine ilaaltan akkasitti adabanii godhattan duniyaa jennaan maaliif seeteeti duniyaa jennaan awusaanii maaliif seetesa kaan qabdee kaan gadhiftee kaan hiitee maal jettee obbolii bar biyyaatiin bulchitu barisiin biyyee jaamtee uyi nama kanaati walii gadi qabdu bar maal taatu obboli qilleensa muka naasirraa jiraannu hojiin hin qabin hojii nu qabdee nuti si qofarraa hojii hin qabnu hojii si godhanne nan maal seetoo nuti nama sirrarraa bu'aarraa harkannu lafatan irra guutu waa takkan qabdu ati meesi quncee tanarraa maal guurranna nuti yoo nu dhiiftee bu'aa nu hin qabdu darara malee rakkanne maa nu rakkifta hogguna siin karooreffadhee wayin dalaga jee achi ijoollee na jalaa gutta ijoollee dalagaa taanii tana jalaa obbolii maal taate mee bishaan irraa dhugi mee irraa bu'ii ijoollumatti jetana hundarraa bishaan mana isaanii sanan jiruun isaa yaaboo bishaan dhabde yaa duniyaa wayi duniyaa muka dheeraa horii gubbaaf darbi yoo akka taatu dhabde yoo tana malee nama gubuu malee yoo dalagaa dhabde irraa darbitu sanuun jiruu haa aboo duniyaa dhufee sirraan dalagin manatti isin dhufu tanya kalma gurra gabaabaa kanaan ikkatti gubban coqasaa manatti isin dhufeella sooduma teessan itti fakkaatan sooduma namaatu hin qabnu nuti taxumuraati ta'e
urjii irraa buudatee xumuraati. Sodaateetillee hin qabnu sodaa namaatillee hin qabnu nama nu kabaja qabatu nama nu dubbate ilaala kinatti itti suunee firaa dhorkuu qoba. Hai urjii barbaree kuulu haraara sittaate obbali maaliif qabdin maasaa? Haraaruu dhabaatti aboo hojjaan hin jiru biyya tanaa walleen hojjaan hin jirre ni haraarte isaanii haraarte walleen adde. Hai mee maaliif qabdin? Silaanii sarara walumaan na qultaamee usi barbaree deengaddaa waasanuu nu geesse. Ati barbar bira maulaaltaa dalagaan ta'e khalaas tanuma. Buquura seete barbaree dhiiroo. Sittiin qobla dhugaa rabbi. Amma usumaati buquura nullee yoo sirra dhaqqabe malee dhufee on boksiin isin harkaa guure malee ati ta barbaree buquuraa ta'e siyaa baalage ishii. Buquuraa ganda keessan hin jirre moo saniif barbaree nama ol ta'adde. Buquura mana godhataniitu hin jirre ajaa'iba jeenee dubbii. Urjii bar mana keessantuutu. Mana keessantu mana aboo ni gartaa'us ni garta. Yooma akkanatti isinii hafte nu malaaltanii dhageessanii lafatti isinumaafuu hin haftu. Maali hojiin qabdu hojiin teemiituu gubbaadhaan lallabdeetuma haanii haan mana guuruu haanii haan anana tuffatte ati anana tuffatte malee hamma urjii saaree qabduuf waa bila ay. Ban lafa dhiisne sanii fi haaree kaatii urjii qabdee lafa si dhiisneemi siif irraanfannee ta'in sirraa kafallaan mallee sodaateetillee hin qabne sirraa kafalu teenya lafattillee si naftu. Lafa naaf jettee qosa tokko yaadu. Akkasitti dhumatte egaa. Suumaan teessoo bishaan fixee jirti. Hogguu nuti isin dhiifnes nu dhiiftan. Yoo nuti isin irraa usne nurraan ustan. Maali mee kam taatanaa? Nuti haa guddifatanii yeroo guddifattuudha innee usnaa beekadhu. Sodaatti fakkaatti barnama gabbaasi duniyaa urjii baasi abdii baasi sakadhanna akkana dhufnee humnaan sirraa fuuna. Harkaaniin fuudha dhufee urjiidhaa fi caalamu. Caalaa baasi jennee sakadha caalaa abdiin jaasa. Duniyaa urjii baasi caalaa baasi jennee sakadha caalaa akkana fuuna laala akkanaaf akkana funyaan lafatti sirriinne. Funyaan qurquratti osoo tolan ta'in boortaan akkana fuuna dhufne. Mee wannummaan qabdee maasahareetti akkana qabdee gubbaa iyyituuf maaltu jira? Wannummaan akka risaa gubbaa fiituuf micii harka hiite. Waan biraarra qabda ollee ni urjii. Ni maraatteeti. Waan biraarra qabda maaltu irra si jira mee urjii? Mee himi waan irra si jira san? Maal irraa qabda urjii maqabaa ol urjii turina? Hin qaanfattu xiqqoo tokko yaaddu. Maali ijoolleen masaanuteeti? Maali namni akkana ijaatu? Masaanuteeti moo maali? Yaaddaati. Maali nama akkamiin jaatu? Bishaan urraa dhugi dalagaan kutini. Abdii bandamni waan kana jedhamu. Abdii oroodhaan ka guyyaa sanii hin geenyeef yoo nuti gana ammas fuune. Gurbaan sunni fattaalaa jettee. Mana tachi jalaatti isan gaafatu. Dhalaawun ga'u bara. Addatti naan akkan illaftan aryaana laa. Kadhalaan gorsitu naan jaaladduu hordoftoonni beektaa. Addaan lafarra deemu yoo ni fi dachii jala singaatan ati abdii oroon ilaaltu. Kadhalaan gorsitu naan jaa hordoftoonni hedduu garuu ani. Haa galatoomani warri akkas jiru. An dhalaan nan gorsitu waaniin arkuutu na dhukkubsa malee. Akka malee na aarsa waaniin akka malee na arkusan hin ayyamuun. Kun abbaa fedhe taanaan isin fudhu. Abbaa feetanii na arrabsitan. Abbaa feetanii na faarsitan. Haa galatoomani isaa Ammi ceeruma. Duniyaan ammoo naafi duniyaan ammoo akkana walagarra akkanatti duniyaa akkanuma ejjita naanna'eef yoo nama mana dhufee caalaadhaa fi urjii harka kiyyaansi harkaan fuune harka kiyyaan ani haareetti dhaladhaa uwa hin dhalannee waani. Barisaan dhiisi sana sodaa isaanii tadeenga tokko sin walti san qalgannee dhiisne lafa sin dhiisne san lafa si dhiisne seete. Sanu lafa sindisne gana sirraa qabalu yaada tamaam amma saalee turjii gubbaa isin maal beektaa waan gartee nuti akkuma ismoota sodaa gartee sodaa namaan qabnu qarshtii beekaatii bar mee haa jiraattu jenneetii bar nuti sodaa ta'e qabna sitti fakkaate saduma ta'etu hin waa takkatti yaannu bar akka namni beekutti qatalaan beeku tola qalolaan beeku lola akka hunda beena jechuudha. Lafa ifrigi yoo akka taatu dhabde lafa ifrigi. Lubbuun namaa jiraachuun akkanas hin dareedhan obbolee. Miccuma kanarraa maalima feetii bisiin? Ani isin makarraa waan feetu dhageeru. Maalima feetii? Turiina urjii numeetti. Maal nurraa tuqamteen saa walleenu? Caalaa takka hedduu. Caala urjii turiinaa numeetti. Maal si goone adde horiin kan irratti hin banne nuti. Obbolee nuti guruppii maaliiti? Ajaa'iba jeene. Bishaan duraa dhuge.
Arraboota mi'a an arrabootaa miidiyaa kana gubbaas firraa isa kadhadhu duniyaa. Meelee ibda. Duniyaa numaa kadhatanii numaa kadhatanii akkuma isin beeksan dhaqanii laammadatti. Akkana qarraasii gumneen. Qabanina. Akka namsi jaalatu biyyoolaa. Dhageetiin jira jaarsi kee bakka dalagaa irraa zaa kudha takka gala. Jaarsi kee bakka dalagaa irraa zaa kudha takka gala dhageetiin jira. Siif irra jala immoo. Nagaan taa'uun siif irra wayyaa. Isaan hunda qabnee bakka takka gaannaawu. Nagaan taa'uun siif irra wayyaa. Bakka takka gaannee garsiisna hordoftootuma kanaawu. Nagaan taa'uun siif irra wayyaa. Gizeessan laaltan tamaam. Naamusan qabdooti. Kabajamtootaaf hordoftoota keenya. Mee nun ajaa'ibinaa. Nun ajaa'ibinaa intaltitu yoo nuti dhiifnes nu dhiisu didde. Yoo nuti raa'usne nu raa'usu didde. Mee maali akkuma irraa taanu nu dhibe yaa duniyaa tanaati. Tanan nu dhibe imma. Duniyaan dhuga nama ilmaan guddifatu. Abdiis dhuga nama ilmaan guddifatu. Ilmaan guddisatan jaanii isaan dhiisnaan barisan. Ilmaan guddifannatti hin beekan. Sodaa isaaniitti akka waan namni sodaa isaaniitti isaan dhiise akka isin fakkaatte. Urjii tana tamana teessuuf amma manaa kaatee dukkaana gabbaattee fuudhan basde. Michiyoo tana dukkaana deemuudhaaf telefoonni isiillee na keessa jira. Aan suuqa jimaattiin kute jimaan laalladha jee hogguun dhufu hin jirtu. Ollaa seeneetu maan xiqqishoo jimaa qabee hogguun ifin kaa qilleensa banee wanti jiru kunoo duniyaan akkana gubbaadhaa irra dhiichifti. Harkaa kanatti hiitee barsanuu. Mee namni kanatti harka nama hidhee akkamiin nama gubbatti utaalee nama akkasiin nama gubbaa taa'ee nama ciccireen. San dhaanfattu obboleeti. Foon dhabde walleenuu foon hin jirtu duniyaa teenya maa ciccineentu. Hasbuun rabbi si haa araaramu. Maalumaan jee tana tarabbi gadhiise. Warabbi si haa araaramu. Watu nama daldaluu feeti. Nutilleen bar namarra yoo ta'e maallaqa laallanna malee nama hinee lubbuttiin dhiibannu bar ati rabbummaan si haa araaramu. Obbolii maali haala namaa gurgurachuu barbaadu deemtaati. Ta'uu nabdi haa akkasiif deemte namaatu irratti hin naqqaini. Sawu maalumaan jeetuun. Irratti hin beekin. Ish arraboota mee kun waan haas gubbaadhaa duniyaa taa'isiin. Duniyaa nalaale kan manna eeggatu. Baattammoo siif irra jala. Qontari fiijii na dhugi jee jalsiif hin du'a qaba. Akka dhiiraa turiinaa fi urjii gubbarra irraa bootana tana ish. Ati duran nu gaaxan malee duniyaa akka fuulee gidaaraan dha'uu dadhabnaas. Obbolii waan hin siin ijoolleen dhabeen. Jechuudha tokko kan eessitti hin qoodduun dhabeen. Rabbi si haa araaramu. Garuu immoo akkana inni eeggadhu anaatu akkana qarraansi gugguba kana booda. Xiqqaattii guggubuun akka banziilatti raphanii laalisi banziila akkanatti raphanii balisi godhanii biraa deemanii dagalsee. Akkanattiin mataa kanas ish. Akka isin nu gadi jirtuun akkana mana si banziila naqanii silaa kana balisi godhan. Si goona ammaas.